Na Guys. dhaga'u jirta? Hin qabdu baraatu rakkoo. Fuulatti waan dibatan takka hin qabdu. Kasala maal maal hin qabdu mi? Hin qabdu waan fuulatti dibatan. Anchi ani Kai tiriidantii mataa yeroo kee dhiqadhu. Tiriidantii Oromoo boodatti deebina, okay? Kasala Kaitiitii fuula dibadhee wanni mataa kee fudhadhu. Wayyoo rabbi kiyyoo. Laal manatsirii uffadhu. Ija keetiin manatsirii uffadhuti hanqa fuula keetii hanqa mataa keetii hooma cheesiiti akkasitti dibadhu kottu. Kai. Tokkoffaa. San. Lammaffaan akkam. Lammaffaan immoo akkas jedhamu tana hulaa gubbarratti akkasi sansalatteeti wallee sii bana achirra baatee taphatta. Sadaffaa. Sadaffaa immoo ala gabbaata ala gabbaatee iyyitaa waan feete jettee. Ara maraatudha jedhanii na hidhu sa'aatiin ja'a ta'eera bariidha lakkii. Okay, ala ala dhaabbatteeti wallista jechuudha. Ala dhaabbatteeti bikka dukkanaa keessa dhaabbattee ifaa ifitti ibsitee wallista. Ifaan qabu kaa silkii tokko qofan qaban beekta miti moo? Dantaa kee dukkana keessa si beekna raachuu ta'uu sagalee keetii wallista dhaabbattee dukkana keessatti. Rakkoon qabu. Qabi. Oh. Wallee masii irra marsii laal. Wallee laslas qasqas jettee. Kan dukkanaa waliin deemu. Dukka irra marsiin taphatiin dukkanaa waliin hin deemu sirbi qabsoo dukkana keessa dhaabbattee maaliifi nuti sodaa qabnu dukkana keessa ka dhaabbannuuf. Saniifuu sirba dukkana keessaa dukkanaa walitti deemu laali. Ifaa Imimmaan dhaamsitee mana keessa jira. Ifaa imimmaan jaa dhaamsitee ala agarsiisa. kunoo Ifaa ala. Ee kunoo hayyee. imimmaan Ee sagalee jaalalaa gadi baase. imimmaan jaalalaa kunoo narreeyyaa asiin gargarii ba'ee qoba akkamiin ta'a balleessaan kiyya hanga deera bontuu lammuu sitti hin deebi'u tokkitti tokkottu wanti naan si godhe aan sammuu koo keessa taa'in badu yeroo mara dhiifama naa godhi dhiifama naa godhi badii too hannarraa dhiifama.